Inni faarfataa qofaa miti abbaa qabeenyaati. Gaarummaa fi arjummaan foon uffatee lafarraa deematu ta'e faarfataa kana fakkaata ture. Faarfataan kun qabaatee miti utoo ofii isaatii itti irratee jiru yoo hin qabaannellee liqii namarraa fuudhee namaaf liqeessuu nama gara laafessaa fi garraamiidha. Ijoollummaa isaatii kaasee haala rakkisaa hedduu dabarseera. Yeroo faarfannaa isaa albama jalqabaa maxxansuuf gara Finfinnee dhufettis faarfattoota hedduu wajjin seenaawwan garaa nama nyaatan hedduu dabarseera. Waaqayyo baay'ee si barbaada hojiidhaaf nama raajuu hin yaaddayni faarfannaa ifittee hojii jalqabuu qabda ayyaana kana sirraa bari qabadhu kana jedheeni tole jedhee ofittan qabee wajjiniin baanee gallaa fuulii nyaadhaa. Har'a nama guddaadha. Nama haadha manaa qabuu fi abbaa ijoollee lamaati. Abjuun isaa ijoollummaas mana Waaqayyoo keessatti tajaajiluu yommuu ta'u, amma galma ga'ee fi nama hojii mataa isaa hojjetata. Maqaa Waaqayyoo faarfatu warra Gooftaa Yesuusiin hin beeknettis nama karaa faarfannaa isaa wangeela dhugaa ba'aa jirudha. Hanga ammaattis faarfannaawwan albamii 2 fi faaruuwwan qeenxee 7 ol hojjeteera. Isaan keessaa tokko sagaleen michuu kootii yommuu inni na waamu sagaleen michuu kootii baay'ee natti tola. Sagaleen michuu kootii mucaa koo naan jedhee sagaleen michuu kootii na jaallate tola jechuudhaan maqaa Yesuusiin faarfata. Faarfataa Garramuu Gizaa'u. Faarfataa Garreen guyyaa har'aa dhangaa ajaa'ibaa tokko nuuf dhiyeesseera. Bal'ina isaa isin biraan geenya. Gooftaa Yesuus abbaan jedhee yoo na waajjiree asheenisu. Yamuni na wamu sagale michuko bayina tichola sagale michuko muchako na jere sagale michuko na jalla tichola yago tichogo yago tichogo yamu tichogo yato tichogo rajifana sumarajifana sirajifana sumarajifana. Nagaan faraarri Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa. Qophii wayitaawaa fi yeroo kanaaf isiniif qindeeffanne isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerra. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan subscribe gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isinii ba'u ala tokko gadi tuquun ol kan jetturraa kaadha. Kana gochuu keessaniin odeeffannoowwan Kiristiyaanummaa yeroo hundumaa wayita gadhiifaman hunduma dursee akka isin naqqabuuf isin gargaara. Like, share godhaa. Yaada keessan immoo saanduqa yaadaa yookaan koomentii keessatti nu qooda kallattiidhaan gara qophii keenya yeroo kanaatti wal wajjin hadabarru. Viidiyoo kana like gochuudhaan jalqabaa. Namni uumamaan amaloota gaggaarii hedduu qabatee dhalata. Kun akkuma bifa keenyaa fi bakka itti dhalanneetti garaagara. Inni tokko garraamummaa fi obsa qabatee yommuu dhalatu, inni tokko ammoo gara laafummaa namaaf na'uu ba'aa namaa baachuus qabatee dhalata. Kanarra darbee namni namaaf hin naanee dhimma namaaf hin qabnes baay'eetu jira. Kiristiyaanummaan garuu waan hundumaa keessaa gaarummaa fi gara laafummaa obsa amantii fi kan kana fakkaatan of keessatti hammata. Kiristaana tokko kanatu irraa mul'achuu qaba. Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 22. Iji hojii hafuuraa ammoo jaalala, gammachuu, nagaa, obsa, gaarummaa, arjummaa, amanamummaa, garraamummaadha. Of dhoowwuudhas egaa seerri isaan kana mormuu hin jiru jedha. Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 22 hamma 23ttidha. Faarfataa Garramuu Gizaa'u irraa kan mul'atu isaan kanadha. Nama beela'u mana isaatti waamee gammachuudhaan nama nyaachisu, nama rakkate utuu namichi ittiin himatiin fuula isaa irraa ilaalee kan beeku nama gargaaru nama cimaadha. Faarfataa Garreen. Gooftaa Yesuus abbaan jedhee yoo na waajjiree asheenisu seenisu gooftaa koo qajeelcha bareeku siitija ani guutuu bareeku gooftaa koo qajeelcha bareeku siitija ani guutuu bareeku akeeka dhiyeechanii si jaalladhe. Wamara fani sikula mede kabenya ko taji hagirichu gofta
Yesuuse barsiisan Gooftaa Yesuuse barsiisan Gooftaa Yesuuse barsiisan Gooftaa Yesuuse barsiisan Gooftaa Yesuuse barsiisan. Sababa kanaaf garraamummaa fi gaarummaan gara laafummaan yoo foon uffatee lafa bu'ee deeme faarfataa kana fakkaataa kan jenneef. Faarfataa garraamii fi gara laafessi kun Garramuu Gizaa'uu jedhama. Kan dhalatee fi guddatee godina Qellam Wallaggaatti yoo ta'u, magaalaan Qaaqee ammoo iddoo itti handhuurri isaa awwaalame yookaan bakka dhaloota isaati. Faarfataa garreen ijoollummaa isaatti akkuma faarfattoota hedduu rakkinoota hedduu nama dabarsedha. Bara 1997 hamma 2000tti ammoo yeroo biyya turetti gartuu faarfannaatti dabalamuudhaan tajaajila faarfannaa yeroo jalqabaa turetti gartuu faarfannaatiif faarsaa kennaa tureera. Kunis tajaajila isaa har'aaf jalqabbii gaarii ta'eera. Bara 2000 booda ammoo tajaajila isaa guddifachuudhaaf jecha iddoo garaagaraatti socho'aa achumaanis nama soomaaf kadhannaadhaan tajaajila jalqabeedha. Faarfataa Garramuu Gizaa'u. Atumti mul'atu jireenya koorraatti atumti argame Yesuus godharraatti. Atumti mul'atu jireenya koorraatti atumti argame Yesuus godharraatti. Istiidiyoo faarfannaa seenuudhaan bara 2001 hanga 2002tti albamii faarfannaa isaa jalqabaa maxxanseera. Gara tajaajilaatti dhufuu faarfataa Garramuutiif akka abbaatti kan jajjabeessee fi tajaajila isaa irratti argee ulaa tajaajilaas itti kan agarsiise faarfataa Wandimuu Kabbadee ta'uusaa si'a baay'ee dubbataa tureera. Bara 2001 booda jireenyaaf gara magaalaa Finfinnee kan dhufe faarfataa garreen achi boodas bultii dhaabbachuudhaan nama gaa'elaa eebbifamaa qabuu fi kabajamtuu haadha warraasaa wajjin nama ijoollee dhiiraa jajjaboo lamaa waliin horatanidha. Bara 2007 ammoo albama faarfannaa isaa lammaffaa mata dureen isaa dhimmi koo waaqa ilaallataa jedhu nama maxxansedha. Ergasii faarfataa garreen barumsa isaatti cimuudhaan haadha warraasaa wajjin hojii faarmaasiitti bobba'uudhaan hawaasa isaaniis amantoota immoo faarfannaadhaan tajaajiluu irratti argamu. Siraajifannaa, sumaraajifannaa, siraajifannaa, sumaraajifannaa. Faarfataa garreen hanga ammaatti walumaa galatti albamoota faarfannaa 2 fi faarfannoota qeenxee 7 ol kan hojjete ta'us odeeffanneerra. Maarree seenaan faarfataa kanaa kana qofaa miti. Yeroon ijaan hin geenyeef gabaabsine malee dhiyeenyaasitti faarfannaawwan qeenxee viidiyoodhaan nu biraan gahaa nu eebbisaas kan jiru faarfataan kun ammas faarsaa mata dureen isaa hirkoo koo jedhu qeenxee viidiyoodhaan hojjetee nuuf dhiyeesseera. Faarfannichi dubbii sagalee waaqayyootiin baay'ee kan badhaadhe ergaa ajaa'ibaas kan of keessaa qabu muuziqaa fi viidiyoon isaas ogeessota ciccimoodhaan kan hojjetame ta'uusaas odeeffanneerra. Dhumarrattis faarfannaan kun daqiiqota dura karaa yuutuubii Obboroo Miidiyaa gadhiifameera. Obboroo Miidiyaan nama jabaa abbaa qabeenyichaa Abarraa jedhamuun hoogganamuudhaan faarfannaawwan hedduu maxxansiisaa jiruu fi faarfattoota hedduu jajjabeessaa jirudha. Gooftaan si eebbisuu jechaanii xumura irrattis faarfataa garreetiin baga nagaan dhufte jechaa waldoonni kiristaanaa namoota jajjaboo akkanaa itti fayyadamaa jenna. Faarfannaa haaraa hirkoo koo jedhu kan har'aa gad lakkifame kanas liinkii ittiin guutummaa isaa argattan description boxii irra isiniif keenya achiin seenaa daawwadhaa ittiin eebbifama. Jirtaana wajjin mucaa keetii malee. Yamuuni na waamu sagalee michuutu baay'ee na jechola sagalee michuutu mucaa koonaa jedhee sagalee michuutu na jaalla jechola yagooti jagoo yagooti jagoo yamooti jagoo yaatooki jagoo raajifannaa suma raajifannaa si raajifannaa suma
Jesus kabajame onda jalichina farikami sinone gala sagala tabu are sidita kisalo kufta Jesus kabajame onda jalichina farikami sinone gala sagala tabu are sidita kisalo are sidita kisako are sidita kisako are sidita kisako Are, si te ta, que se